بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخواني في الله، إخواني وأبنائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولذلك نقول: وبارك الله في هذا الأولاد وبارك الله في هذه القرية. Rabbi barakaa haa buusu, ijoollee sanatti madrasaan kun haa dawwamu, Rabbi rahmata haa godhuu fi ilmaan isaa hakamaraaf Rabbi haa godhu. Ilmaan isaa garii isaanii Fatihaa haa taatu, Badraddiin haa ta'u, warra asirraa taharruja ta'e sanaa amata baciida ila an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. Saniifuu obboleeyyan keenya, Rabbi ilmaan keenya ilmaan faayidaa Rabbi haa godhu, ilmaan sheekaallee ilmaan faayidaa Rabbi haa godhu. Rijaalan wal isaan kun akkatti dhaabbatanii abbaa isaaniillee kaslamanii abbaa isaanii awwaalanii arrallee taariika abbaa keenyaatii. هذا إرث أبينا، هذا هو الدين، هذا هو الأولاد. Ijoolleen tana kun ta dhaabbatu tallaallee agarru tana dhiiraa fi dhalaan kan wal cinaa dhaabbatan, warri inni guddise kunoo kana taa'u kana, warra gartee ammaan tana qaraa isaa jiru kana. Saniifuu obboleeyyan keenya, Rabbi madarasa daawwamu Rabbi haa godhu, ilmaan keenya ilmaan faayidaa Rabbi haa godhu, ganda mandara gartee diiniin qubate Rabbi haa godhu, ganda mandara diiniin qubate ka sanyummaan beeyne, gartee ka diin malee waan biraan beeyne Rabbi nu haa godhu, walii Rabbi nu haa galchu. Gartee subhaana wa ta'ala biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu, biyya teenya biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Guyyaa kana gaan waa godhu. Madarasaa Ali Abdallaan Dirree Dhawaa guutuun itti baratte. Ammaas ilmaan Dirree Dhawaa itti baratu Rabbi haa godhu. Akka kaayoo inni lafa kaaye kana kaayoo warra fiinxaan baay'ee isin haa godhu. Isin haa jabeessu. Isin haa barsiisu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Wal dhabaa waa dhaba nurraa haa qabu. Wal dhabaa waa dhaba nurraa haa qabu. Warra diin itti godhe nu haa godhu. Warra diin baratee fiinxa bahu isin haa godhu. Akka isaa Saayid Abdallaan madrasaa kana itti asitti amata 70 asitti barsiise, 75 asitti barsiise jaan kana. Isin ilmaan har'a as keessa baratee waa akkasaa waa barsiisu Rabbi isin haa godhu. Isin haa milkeessu. Rabbi isin haa fedhu. Isin haa qabu. Ija jinni isin haa deebisu. Isin haa deebisu. Yaaqi subhaana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya، meegaa rakkina madarsaan tun itti jirtu, haala isin itti jirtus keessatti xiqqoo xiqqoo isiniif irraa odeessina. Bakki tun, bakki amma agartaa jirtan kun, hanqi kun madrasaa bakka faslii takka, amma faslii takka gamanaan dhalaa teessifna, gamanaan ijoollee dhiiraa teessifna. Samburaan irratti katattabnuun illee hunoo tana. Bakka tana taa'aniiti Rabbi rahmata haa godhuu fi sheekni keenya, abbaan keenya, ustaanni keenya, murabbiin keenya asirra taa'anii asin nu barsiisu turan jechuu. Gidaara kana gubbaa asumarraahi, bakkuma tanarraahi Rabbiin ruhii isaanii fudhatee asumarratti dhiqameeti asumarraa awwaalame jechuu. Madarasaan teenya hundu akka fakkaattu kanatti ilaal. Oo'aafis keessa taa'uu hin dandeenyu. Qorqorroon gubbaarra jirtu tana roobni hogguu dhufees akkana nu dhummisa, qilleensi hogguu seenees bakka yuunis seena. Mee rakkina keenya kana keessa laalaati, Rabbiin isin haa gargaaru, nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Faslussaan ijaaniin ijoolleen hundoo morma kanaan fuula gamana garagalteeti asirra barti jechuudha. Mee laala haala isin itti jirtu. Rabbi nu haa bal'isu. Rabbi nuuf haa bal'isu. Rabbi nuuf haa bal'isu. Kanaan barti bakka afur itti gargar qoodnee jirra madrasaa tana. Murna murnaatti rakkina isaan keessa taa'anii baru jiran laala. Tunis faslii biraati. Sagaleen kaan kacarsirraa asi qara'us asirraa achitti rabbashamaa jira. Wanni isaan jidduu girdoo jiru noodhaan baafaayizii ta'anii goonee jirra. Kombasaatti goonee jirra. Asii hugguu cinaan callise, achii cinaan qara'a. Gutaan qaraatee tana callisa. Akkasiin murna murnaan barsiisuu jirra. Akkasumatti illee kanaas hanqa madarsoota barsiisootaatiif biiroo jenneeti faayizii ta'an dhoyne itti jirra. Kitaabanii fi waan adda addaa gubbaarra jira. Asii oliin sun fasliin hedduudha. Faslii tan keessattis ijoollee barsiisna, gamanaan garagalchinee barsiisna. Haa taatu immoo ijoolleen tun hugguu gabbaatee bakka itti hafuura barattu barbaaddi. Fincaanii isaan qaba, sagaraa isaan qaba. Karaa sagaraatii sun akkuma agartan kana namaa wajji mooraa tana keessa galu jira. Goojjoo xiqqashoo tanaas laalaa. Biiroodha jennee godhachuu jira. Insha Allah Rabbi yoo jee ni bal'atti. Ni bal'atti. Insha Allah Rabbi irra kabaj. Rabbi irra kaayyanna. Asiinis laalaa hunnoo sagaraan isiitis. Akkuma agartu kana ijoolleen ugguu baate sagaraan karaatti deeman hin jiru. Nu laalaa nu daawwadhaa. Kunis karaa sagaraati. Sagaraan isiitis gamanaani. Sagaraan tunis akkuma agartan kana ollaa warra masgiidaa wajjin warra madrasaatii wajjin gara mahabaraati ijoolleen sunuu gariin dhaabbattee gariin seentii. Mooraa cufaa wajji qaba. Mooraa cufaa wajji qaba. Mooraa cufaa wajji qaba. Ijoolleen as keessa dabartee seentii. Ijoolleen karaa itti dabartee seentu hin jiru. Wanni kun cuftinuu rakkinuma dachii irraayi. Rakkina warra kun amma kaaggantisanitti jiru. Ee rakkina manaatirraayi. Kunoo darsaa ala kaayyatanii. Ijoolleen karaa itti dabartu hin jiru. Kana cufa harkaan firraa kaafna lala. Dhis waan akkanaa dhis. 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 Rabbi haa tolchu. Madarasaa kana an madarasaa kanatti hin bare. An amma jaarsa. Madarasaa kanatti hin qara'e, madarasaa kanatti hin bare. Madarasaan kun gaafa dura banamu ganda lagaarreedhaa masjid xaliyaanii reefu sheekni je'e biratti kifilii xiqqashoo takka keessa baname. Achirraa lakkuma ijoolleen itti heddommaattuuni mana kifilii lamaa keessa baname. Kifiliin lamaan kunis fudhuu dadhabde mooraa keessattis qorqorroo ijaaranii. Akkasumaan mooraa bal'oo barbaadaa jedhanii manguddoon biyyaa akka har'aa kanaami manguddoon biyyaa diin bira dhaabbatti. Mooraa guddoo ganduma lagaarree kana keessatti fuudhanii mana kifilii lama gurguddaa qabu keessatti mana qorqorroodhaa fi lo'aadhaan akka gaarii ijaaranii bal'isan. Guyyuma kamisaa jiru cufaa'u ganda kana keessatti fasaadni kan qubanne jedhaniiti kamisuma jiru 30 quraanaa finna. Allahu Akbar. Kamisuma jiru 30 quraanaa ni bu'a. Laga harree kana keessatti fadaadni akka hin qubanne jee fasaadni numa dhufa hiddan baasu. Meeqaatamtu dhufee ganda kana mana fasaadaa banee ooleen bulu numa kuta. Ilaa har'atti ganda keenya kanaa fi aawwadaay malee bakka biraa cufa fasaadni ni jira. Ganda keenya kanaa fi aawwadaay fasaadni hin jiru. Yoo dhufanii qubatanis lagaarree yoo qubatanis hin barakatan. Hogguma san kutanii. Kanaafuu madarasaan kun har'a ustaanni keenya fuulli rabbiitti haa tolu eega du'aan boqotan booda madarasaan kun har'a ummata islaamaa gubbaa irratti kufa. Hanga jiruu isaanii qaraasisanii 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 eega ija dhaban Eega ija dhabanillee hin galle hanga duuti isaan hin fudhatinitti gaybitti taa'ee quraana qaraassa. Gaybitti. Amma madarasaan kuni ee qomaan. Amma madarasaan kuni dachiinis itti rakkatte. Dachiinis itti rakkatte. Mooraa tana keessa namaa gala. Talaamini dilli kun bakka itti fincaanu, bakka itti gabbayee qilleensa fudhatu barbaada. Osuu yaada kana qabuuti addunyaarraa gale. Madarasaa kana akkamittiin bal'isa? Warra mooraa tana keessa jiru akkamitti araddaan mana barbaaddee fi mooraa tana bal'isa? Talaamiida kana dachiin itti dhiphatte osuu jiru kute. Rahmatullah alayh. Rahmatullahi alayh. Kanaafuu awwannin hin dhaamu namni islaamaa moggaa fi duuban qabu madarasaa kana bakka inni itti dhaabe irraa kaafnee mooraa tanaas bal'ifnee waan sheekni keenya nu dhiisee deeme kana sadarkaa guddoo takkaan akka geenyu kanaan waamina godha islaama cufaafu. Kanaafuu nama laa ilaaha illallah jee cufaawu dirmatanii madrasaa tana rakkoo tana keessaa baasanii akkuma sheekni kalee yaade sanitti bakka talaamizni kun hogguutti gabbee hafuuratti fudhachuu danda'u warra ganda mooraa kana keessa jiru cufaawu mana barbaadanii fi bakkatti godhanii akka madrasaa kana bal'ifnuun dhaamsa isinii qabaa. Dhaamsa kiyya ka dhageessan kana cufaa warri dhageessan cufaawu akka dirmattaniin isin yaamina godhaa. Ani mataa kiyya kun mataa madrasaa tana keessatti eega ijoollummaa irraa ilaa ammaan tanatti madrasaa tana keessatti baru jira, barsiisutti isin ture. Ijoolleen madrasaa tana keessatti barattu ijoollee haalli isaanii ta'abaana, akthar yatiima, akkasumatti illee yooniin kijibe malee abbaan keenya rahmatullahi alayhim dhiira lama ijoollee tanarraa gurrachuun ture. Warruma muhsinootaa fi gargaarsa rabbii guddaatii fi muhsinoota irraa rabbiin nu jiraachise. Akkuma agartan kana eegagaa abbaan keenya asirraa deemee boodaas madrasaan tun dadhabaa dhufu jirti. Bakkilleen itti rakkateeti akkuma keessa deemtanii agartan kanatti suuraa tana keessatti illee arguu ni dandeessan, hedduu rakkattee jirti. Tanaafuu dubbii dheerachuunis faayidaa hin qabu. Firiin akkuma abbootiin keenyaa fi mashaayikan keenya dubbatanitti, akkuma manguddoon madrasaa kanaa ganda kanaa dubbattetti, firiin isaa madrasaa tana haa jiraachifnu. Taariika abbaa keenyaa, amaanaa abbaa keenyaa lafa hin keenyu, rabbiin borus irraa nu gaafata. Warri nu daawwachaa jirtaniis, warri nu dhagayaa jirtaniis, ka mashaariqaa fi magriba jirtaniis, baharii fi barra jirtaniis, akka harka keeysan as nuu laattanii madrasaa tana nu wajji jiraachiiftan isinirraa barbaanne jechuudha. Nuti qaamaan argamne, yaadaan argamne, isinillee yaada keessanii fi harka keessanii akka nu cinaa dhaabbattan jennee waamicha isinii goonaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. Waan biraa wanni itti idaanulleen hin jiru, manguddoonis jirti. Mee xiqqoo qasiidaa takka ijoollee irraa, ijoollee xullaaba as keessa barachuu jirtu sanarraa xiqqoo haa dhaggeeffannu. Nabi Muhammad tokko nu hime, balaanuu isaanii baane dukkana. Rabbii hunda uumee tokkichaa malee ka fakkaataan qabne hundaaf gargarii. Namni kana yaadu inni muumina, tokkicha na haajamnee hin gargaarsisu. Jachiisami uume mee ilaali atu, ajaa'iba guddaa gamaa gamana. Samiin ol fuudhee utubaa malee, nuu bal'ise dachii ifaadha malee. Waan inni uume nyaannee uffannaa, yoominii takkichi darbanne bara cufanuu dabarsaa ifuma biraa. Goggogaa facaasnee jiidhaa murannaa, galanni isaatii waan uumanne irratti galchinee dandeenyu hunduma isaatii. Akkaataa dandeenyu galata isaa galchuuf itti amanu, eegalaa salaataa zakaa baafachuu, soomanuu, hajjii yoo danda'an godhu, akkaataa islaamaa akka baratu, nagayaa rahmataa haa buusu nabitti, aalii fi asaabaa hunda isaanii irratti. Nu godhi yaa rabbii aalii nabitti, nu godhi yaa rabbii aalii nabitti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin beeyne hin jiru. Kan beeyne immoo ka beeku haa gaafatu. Saniifuu haa jajjabaannu, madrasaa kana rabbi nu haa jabeessu. Ilmaan keenya asitti gartee subhaana wa ta'aala huruufa nu baratan. Odoo huruufa nu barachuu ta'eehu nuuf egaa meeqaatu irraa bahe. Arra namni biyyaan deemu meeqaatu bakka tanarraa bahee biyyaan deemu jira. Haa jajjabaannu. Baarakallahu fiikum. Maa garasa muslimun garsan taakulu minhu insaanu aw xayrun illaa kaanat lahu fi miizaani hasanaati. Yoo miizaana hasanaata isaa keessatti taate malee hin jiruu ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu obboleeyyan keenya kuni gartee madarasaan zaata isaatiin ifiifuu isinin lallabu jira jechuudha. Waan nuti isinin lallabnuumi bakkattoo isinin lallabu jira, taariikaatu isinin lallabu jira. Saniifuu warra gaa wal dhaga'ee fayastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana. Rabbi nu haa taasisu. Jajjabaadhaa obboleeyyan keenya bakka jirtanii jabaadhaa. Islaaminaa irratti harka maradhaa. Akka agartee subhaana wa ta'aala maal naan jee Sheekh Aliin kun guyyaa tokko ziyaaree Sheekh akkami qaraasu jirta jennaan yoon ciisellee haa arkuu baadhu oggaan lafaa ka'e Rabbiin anumaaf banaa jedhe. Allahu Akbar. Eta afaan isaatirraa naaf hime. An nama gartee ilma isaatii wajjin qara'e gartee Badrii wajjin nama qara'e irraahi arra gartee madrasaa jadiidaa ka ja'amutti illee barsiisaa tahuu kiyyaa wajjin ammallee majlisa gartee shari'aa firdibeetii keessatti illee nama gartee udwiidhaati. Jajjabaadhaa haa jajjabaannu, kijibaan hin dubbannu, alwaaqi'u yashhad. Arkamaatu ragaa bahaa, warra jabaatee wal jabeessu Rabbi nu haa godhu. Inshaa Allahu ta'ala narjuu ba'da qaliilin ijaabatakum. Deebisaa keessan ni eegganna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa obboleeyyan muslimaa ka addunyaa tanarra jirtan, ka ijaan nu gartan, ka gurraan nu dhageessan, wallaahi gaa madarasaa tana jechuun silaa wallaahi yoo isinii himuu baannee isinuu ni beeytan. Madarasaa Ali Abdallaa Dirre Dhawaa, maqaan Dirre Dhawaadhaa dhawamee maqaan madarasaa tanaa hin hafu. Maqaan Dirree Dhawaa jaamu dhawamee maqaan gartee madarasaa Ali Abdallaa ka jaamu osoo hin dhawamne hin hafu. Tana gaa keeysaafuu ummata Harargeetiif waa hin himaniif. Tana wani isiniin jedhu, yaa ummata muslimaa ka addunyaa gubbaarra jirtan, kan gartee dhuftanii nu laaluu dandeeysan, koottaa nu laalaa. Madarasaan tun madarasaa asaasa bu'uura taate, diin barsiisuu irratti tan bu'uura taate. Namni harfii gartee asitti hin baratin hin jiru. Warri isin gartan kun warri amma manguddoo biyyaa jennee, nuti manguddoo biyyaa jennee wanni jala ummanni jala deemnu, manguddoon biyyaa ta amma nu hooggantu tun wallaahi madarasaa kanatti baratte. Isaantu kunoo ragaa bahu jira. Tanaaf wanni isinit dhaamnu, wanni isinin lallabnu, madarasaan tun kheyriin tun isin hin dabrinii isinin jenna. Silaa gaa Rabbiin namuma kheyrii Rabbiin laaffiseefiitu kheyrii tana dalagata. Tuni jechuun kana ijaarsa kana dhaabbisuu jechuun, hujii tana jiraachisuu jechuun sadaqatul jaariyaa keessaa takka. Tun isin hin dabrinii, madarasaa tana jiraachisaa. Namni tana jiraachise jechuun humni ummata muslimaa akka jabaattu gootanii, akka gartee uf dura deemtu godhaa isin hin jenna. Kunoo viidiyoo irraayis ni agartan. Wallaahi gibbii tana keessaa silaa gaa harkaarra himana feetaa hijaanii. Mee gibbii tana keessa yoo laaltan, gibbii tana haalaanii itti dhiphattee jirti. Wallaahi ijoollee ammalleedha, kunu ammallee deemu jira. Garuu tana daran akka ammaas ijoollee fudhatee qaceelloo barsiisu gibbiin tun itti dhiphattee jirti. Hawaasaatu keessa gala. Gibbii tana namaa keessa gala. Mee nama as wanni isinin lallabu jiru, nama as keessa galu kana mee xuuxxoon 50 nam tokkotti ba'aadhaa jan. Nam 50f ammoo boonaa jan. Hawaasa as keessa galu kana mee akkamitti as keessaa fuunee bakka birootti akkamitti mana jaarraaf? Mee akkami gibbii tana gartee barattoota keenya kanaaf, ummata dhaaltuu diin tanaaf mee akkami bal'ifnaa fi akkami gartee daree gartee barnootaa tana akkami guddifnaa fi isiniin jechuu jirra. Wallaahi waan ajaa'ibaa. Ummanni gurguddaa amma isin gartan kun hundinuu warra asif barate. Maquma kanaa hoo yaamtanii mee bakka feetan addunyaa gubbaarra jiraadhaa. Dirra Dhawaa ni beeytanii ijaa nama gaafadha. Nama saniin ammoo madarasaa Ali Abdallaa hoo ni beeytanii ijaa gaafadha. Namni hin beeyne hin jiru. Tuni waan ifa kunoo isinitti himu jirra. Waan ajaa'iba isin goosisu, barattoota asitti gartee baratanii anammaan tanaas madarasaa jadiidaadhaa takkaa'oo Mahadal Nuur hooggansa gubbaan jira. Akkasumatti immaas barsiisota gartee warra asi baratanii achitti hochi barsiisu jirru jira. Kun hundinuu ragaadha. Sheekootiin teenya ta ammaa haasofte tun, wallaahi, Shee Maxamed Abdallaa Baraartii jechuun gaa pirezidaantii majliisa gartee Dirree Dhawaadhaati. Kun gaa waan ifa takka. Tanaafuu Rabbiin khayrii isiniif haa laaffisuun isinin jaa. Warra gartee madarasaa asif barate, amma madarasaa jadiidaa wajji barsiisu jirru keessa tokko obboleessa keenya Fatii Mahammad. Fatii Mahammad, Fatii Mahammad kunooti. Wallaahi, waan ajaa'iba isin goosisu, waan ajaa'iba isin goosisu. Mee barataa asif baratee amma immoo jadiidaa barsiisu jira. Kunoo mee isumarraa himee taariika mee mana madarasaa tanarraa qabu mee isumarraa waliin haa dhageenyuun isinin jaa. Galatoomaa, Rabbiin khayrii isiniif haa laaffisu. Yoo Rabbiin khayrii namaaf laaffise malee silaa namni kannachuu danda'u hin jiruuti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، السلام لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anilleen gaa afaanuma barnootaa kanatti keeji irraa eegalee hanga tokko asitti baradhee ba'e. Ustaanni keenyallee rahimahullah waa Qur'aana qofallee nu barsiisu ture. Hatta yeroo nu barsiisu kana keessatti nu cufa akka afaan Arabaatiin communication goonu, akka afaan Arabaa dubbannullee nu gargaaruu ture jechuudha. Gaafaan baradhu wanni inni ilaa irraa hin irraanfanne, tartiibaan wal duraa fi wal duubatti beenchii, kursii beenyi jechuun kursii nu amma fuuldura akka itti teenyu kanarra qara'u ture. Ammoo gisee barannu gaaf takka ani miila kiyyaan akkanatti ka dura jiru duraan ka'e. Giseen kaayuu inni afaan Arabaatiin, gara keejiin baradha gisee san, afaan hin beeku. "نزل رجلك", miila kee gabbuusi naan jedhanii na deddeebisan. Kana gubbaan na garafan. Sa maaliin balleesse yoo waan jedhan. Badii tiyyan beekne. Takkaa kursii na dura jirturra miilarra kaa'e. Booda kana jidduutti namni na duubaa jiru, namni na hubatee waan inni ustaanni jiru gurratti suuta na duubaa natti himan. Ah, yaa ustaadha kiyya, akkana jettee natti himtuu hin jee, miiluma kiyyaatu dila kana na garafsiise. Akkasitti, maashaallah, guyyaa san booda Arabillee akka itti dubbannuu fi akka itti hordofnu nu godhan jechuu sheekh keenya. Rahimahullah, kun waan inni as keessaa yaadannoo qabudha. Amma dhimma nu jirtu, nuti rakkoo teenya waan arraan tana asitti isin yaammannee fi nuuf dhuftaniif illee galatooma. Rakkoon nu jirtu, nuti amma ala kanarraahi hoggaa ol seentan agartan, ganama nuti du'aa'u sabaa, du'aa'ii ganama ala kana salfii dhaabbannee goonee ol seenna. Mooraa tana hanqeessiin rakkoo arkitan hoggaa ol seentan. Ijoolleen tuni hogguu salfii gootee ol seentu, warri mooraa keessa galu, hawaasni ala kana huccuu miica saffaa jira, miilaalee jirikaanaa jira. Ijoolleen tuni wal darbaa salfiin gizee ol seentu saafaa keessa kafuftuu jira, warra manatti deebisnee huccuurraa jijjiiruu jechuudha. Lamatatti aansee ijoolleen hogguu ol seentu dabranii mooraa keessa dabartanii ulaa madrasaa kana hogguu ol seentan, karaan kun hanqam takka kun isiniif mul'ata. Karaa kana hogguu ol seennu hawaasni mooraa keessa jiru ilmaan qaban bookkoo jira. Waan meeqaa jira karaarraa. Ijoolleen kun bookkoo tana keessa hogguu meeqa ulaa miilaan seentee fincaan firra facaafti, sagaraa isaanii firra facaasanii ol seenan. Dhaabbannee barsiisuurra wanni irra guddaa takka ijoollee tana saamuna kaayyannee keenya hogguu cinqii mooraa kanaa waan beeknuuf irraa kadiinuu jira, kan mooraan mana isaanii deebifnee huccuu uffata irraa jijjiiranii jira jechuudha. Sadee isaadhaa ijoolleen hoggaa kusaa baatu ol seennee hogguu Quraana eegalee, nuti iftitaaha ganama hogguu seennee dura Quraana qaraanaa. Quraana kana hogguu qaraanuu asii gabbahanii hogguu huccuu dhiqan muuziqaa itti banama mooraa kana keessa. Ijoolleen akkan shaakalamneef qooqa keessan ol kaasaa jenneeni, hoggaa qaraatii Quraana sooftii ol fuutanii qara'an, isaanis muuziqaa isaanii sooftii ol kaasanii jechuudha. Rakkoo jajjabduu nurra jira. Qaraatii qaraasisuu dadhabnee, ilmaan namaa barachuu dadhabanii rakkoo akkanaa nurra jira. Afraffaa deebi'ee hogguu karaan manaa geessee hoggaa gabbaan ijoolleen karaa manaa baatu. Midijjaa kasala guutanii karaa rakkoo kanarra ta'a midijjaan jechuudha. Ijoolleen oguu gabbaatu meeqa itti gufatanii gannaqanii ammallee amata 2 moo 3 dura nama gubatee ijoollee miillisii ammallee asxaa qabdu jira. Kasalli kun oguu gannaqame ammaan tana silaa gaa namni diina islaamaa kana keessa baree alif je'ee waan quraanni ta'e beeke moora hawaasallee taatu gargaarsa waliif godhaatuma karaa diinaa kana laalaa deemaa. Kasala san duraan kaasan ijoolleen namaa ni jiisiti. Maal kajaan ta'an ilmaan namaa osoo hin laalle kasala kan nuu kafalaa yaada jiru jira. Ijoollee kana irraa laallee mataa isaanii san ta'ul mana keessaa qabna itti goonee qaceelchinee haakima geessine kasala isaanii san binnee kafallaa jechuudha. Haala akkanaatiin nurra jira. Gabba mooraa keessa wal lolan, afaan hin taane afaan dubbachuu hin taane waliin ja'an ijoolleen ni ilaalti. Bakka barnoota barsiisuu dadhabnee rakkoo akkanaa nurra jiran isiniin jaa obboleeyyan kiyya islaamaa. Kanu arkitan cufa waan hafellee hanga isinii hafe ani isinii tuttuqe kaan viidiyoo irratti arguu ni dandeessan rakkoon nu jirtu akkanaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya galatooma waamicha keenyallee kanu kabajanii nu dhuftan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gibbiin hamma kun ittillee xiqqaate tanarra guddoo argachuu qaba. Tanarra guddoo akkaataa inni seenaa inni dabarsee qaraasisee ilmaan keenyaan ilmaan inni qaraasisee asii ilaa Ameerikaa irraa, ilaa Austraaliyaa irraa, ilaa biyya meeqaa irraa qaraasisee qaraatii isaatiin ilaa yoomii fi hin xabahan. Sheekaliin Rabbi rahmata haa godhuufi, saddeettan jannataa Rabbi haa kennuufi, aalii jannataatti haa hidha'u. إن شاء الله بإذن الله تتنرى قدو ربي نوها خنو مدرسة تنرى قدو قبي تنرى قدو ربي نوها خنو المان خينياف بإذن الله بحول الله بحق سبحان ربك رب Dhugaa keetuudha, madarsaanis sana fakkaatti jiguuf deemti. Gidaarri hundi kana uratee jira. Namni karaa keenyaatis beekee jira fidinaa osoo aduun. Adiiroo. Khadiiroo. Khadiiroo. Bos koga. Gibbiin hamma kun ittillee xiqqaate tanarra guddoo argachuu qaba. Tanarra guddoo akkaataa inni seenaa inni dabarsee qaraasisee ilmaan keenyaan ilmaan inni qaraasisee asii ilaa Ameerikaa irraa, ilaa Austraaliyaa irraa, ilaa biyya meeqaa irraa qaraasisee qaraatii isaatiin ilaa yoomii fi hin xabahan. Sheekaliin Rabbi rahmata haa godhuufi, saddeettan jannataa Rabbi haa kennuufi, aalii jannataatti haa hidha'u. إن شاء الله بإذن الله تتنرى قدو ربي نوها خنو مدرسة تنرى قدو قبي تنرى قدو ربي نوها خنو المان خينياف بإذن الله بحول الله بحق سبحان ربك رب العزة. نعم، الدنيا namni jirtan hundinuu madrasaa tanaaf madrasaa Sheekh Ali Abdallaatiif dhaabbachuu insha Allah namu akka waan qabnutti gargaarree gargaaramee guddisnee bal'isnurraa haajaa qabna. Insha Allah umrii barakaa qabdu nuufillee kannee isallee Rabbi rahmata haa godhuuf, jannatal firdoos Rabbi haa kennuuf, jannataan isa haa qananeessu insha Allah bi'iznillah بحول الله بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم.